Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Uummanni Islaamaa kan addunyaarra jirtan, kan dhiyaa kan ba'aa, iddoo isin jirtan marattuu nagayaaf rahmanni Rabbii isin haa qaqqabu isin jenna. Arraan tana seenaa gabaabduu yoo xiqqaate daqiiqaa 2 hin caalle inshaallah wajjin dubbanna. Hundi keessanuu viidiyoo tana waan isiin jettu laaltanii seenaa san akkasitti komantii jalatti waan jettu keessan. Garee warra barsoota yookaan profeesara warreen yuunivarsiitii keessa barsiisaniitu jiran wajjin imala gara biyya takkaa deemuudhaaf lafaa kaanii namoota 10 ni gaan isaan lafaa kaanii dirree ispoortii dirree xayyaaraa dhufan. Fakkeenyaaf amma yoo fudhanne biyyuma teenya tana boolee dhufaniiti gara biyya Ameerikaa imaluuf deeman. Yoo yeroo tana xayyaara seenaniiti keessa isaanii muratanii yeroo seenan, eega seenanii booda, eeguma isaan ol seenanii booda oduun takka dhufee information isaan bira gahe. Akkam joo isaan bira gahe? Namni xayyaara kana tolche barataa keessanii jedhaniin. Yeroo isaan akkana jedhanii barattoonni akka jirutti warreen kun lafaa ka'anii gara balbala xayyaaratti ori'an. Yeroo gara balbala xayyaaratti ori'an, maali, maali, maali jeemma warreen eeyduun xayyaaraa, maaliif maal ori'atan jennaan, lubbuu isaaniif kennuudhaaf baay'ee ariifatan ori'an. Akkasii yeroo isaa irraa bu'an namni takka isaan keessaa ni hafe. Yeroo ziq jee hafu, maali, ati maaliif hafte, maaliif hafte jennaan, waan maaliif hafte jennaan, barattoota keenyaatu waan kana qopheesse, waan kana tolche, tanaaf hin hafee jeen. Yeroo inni akkana jedhu, ahaa, waan yeroo barsiiftu san qixa sirri barsiifteef jecha sayidaanoo tanaaf san beeyteeti teesse. A'aa, lakkii, akkasii miti jeen. Duboo maaliif jennaan, waan xayyaarummaan kunu akka hin barariine waan hin beekuufin caljee taa'ee jeen. Kana jecha kanarraa, seenaa kanarraa waan hubattan.